ነጋጅርቱ ከበጀምቶታ ዳውቶታፍ ባጌ ፍቶከኛ ቴሌቪዥን ይፋናራ ቆፒያ አዳት ከንዳውቻ ጅርተን ቆፒያ አዳ ከኛራ ከነኬሽ ሰቲሞ ኬስሞቱ ጋሬኒ ሹሩኬሳ አቡት ሶኪና ደብልስ ሙሐመድ ተግራ ጀሪዮ ኦፍ ያሙም ከነድራ እንጂ ፈተሜ ኤርጋ ገረመቀለት ዲቤ ቦድ አመስ ረዴቢውን የሮለ መፋፍ ወራና ደብሱፍ ሶቻ ደዳ ታይሳ ጅራቹ ሳኒቤ ከማም እነኩን ሐለከሚቲን ይላለም ሐዋሰራ ኡመተራ ከስሞሲሞ ሐዮት ሲያሰራ ማልቶ ይገመከንጀ ኬሱማቶ ኮሊን ቱርቲ ታስነጭ ዳም ቆፒያ ዳከኛራ ከነከይሰቲ ከናፊ ኬሱማንኮ ዩኒቨርሲቲ አምቦት በርሲሳ ሳይንሲ ሲያሳፊ ሐሪሮ አዱኛ ኦቦሴነሳ ደምሴቲ ከናፊ ሳሎጂን ቱርቲ ታስብና ኢሲናንጋ ቱምረ ቆፒ ከኛትኖሊና ከቱርታን ከበጃን ከንሲነፌሩም ኦቦ ሴነሳ ደምሴ የሮኬሽናርሳ ጎተኒ ስቱዲዮ ከኛትዋን ፋርገምተኒፍ መቃ ዳውቶታፍ ለጊፍት ተከኛቲን ኡልፋዳ ሲንጀን ሴነሷና ፈርታ ኡልፋዳ ኤጋ ኩማኒ ጀልቀበ ሴንሳ ኮረቺ ካሴ ጋሬንቲ ፔሌ ፎኪንሞ አቡት ከነድሮ ራየት ሰብያ ረች ሃሌላ ራወቹን ሰምቦር ተርካንፊ ሞቱማን ፍራቼን ኦላንቱማን ሴራ ከበቺሱ ሞቱማን ፍራቼን ጋሬንኩን ሞአሜ ጋራና ኖሳቱ ኪን ጋራማቀለት ሴን ሰምቦት ጅዱት ሃሊ ነገኛ ተስገባይ ቱሩንሳስ ንቤካም ሃቶ ማሌ ቲበነሞ ሶችን ይምታይሳጅሩ ኬስመቱ ደርገጎታ ናንቻ ማቲ ድርቄሲሱቲን ጋራዋራና ተካ አከሳንሴ ነሊፍ ታይሳጅብ ረዴቤ ወረረብ የረጭ ኦም ኦፊስ ሶችን ይታይሳጅብ ወዲፈኑ ለንገራገራ ባን ከንሳን ሙኒሳን ጋሬንኩን ኤርጋ ሞተሚቦት ኤርጋ ጅፈተሚቦት አም ረዴቢውን ወራን ለብሶ ሳኩን ማሊፊላት ሄንጋ ማልንኩኒ ጀልቀቡ መዩ ጋፋ ራያት ሰብያ ትረቲ ወራነ ሰነ ለብሱ ሁምኒ ኩኒ ወንቶኒ አከና ባየኒሳ ተርካንፊ ወን ሁምኒ ኩኒ ሮ አደዳት ፉደቱ ባየኒሳ ድጉጎሮተ አመድሮ ኡማቱሪ ራበረቹ ደደቡይሳ ኩኒሞ አመሉ መሳ ጀልቀባ ጀልቀቤ ቀባታ ቱሪራ ጋፋ ቦሶነ ገሌራ ጀልቀቤ ሰኒን ቦዳስ ቀብሶንኒ ሞቱማ ደርጊ ኩፊሱፍ ጎደ ኬሰቲ አመሎንን አገርሲሳ ቱሬ እጀኖ ወንን ቀባቻ ቱሬ እርጋ ከጨራታዬ ምልካዬ አንጎ ቀበተዬ ሰሞ ሶቺ ወንን ጎቻ ቱሬ ራውን ሱከኔሳ ታን ከንኑ መተረት ራወቻ ቱሬ ባዬ ቱሬ ቹዳ ካናቲፊ ሁምኒ ኩኒ አኩማ ቦሶና በሄኒ አንጎ ቀበቴ ወንን ትፉፌ ማልኒ ኦፍ ዲሞክራቴሴ ሞቱማ ሲቪሊ ኦፍ ታሲሴ ዋንስላ ሞቱማ ተኩራ ኤገሙ ውመታፍ ጎቻ ሂምባኔቹ ኩኒሞ ማለገርሲሳ አመሊ እኒ ቦሶነት ቀባቻ ቱሬ ሱኒ አመሊ ሪጴሎልቱማ ሱኒ አከገዲሰን ኒስኔ ይፈትከሙሊሱ ቱሬ ጀቹ ከናፊ አመስ ማሊኒ ወንት ትፉፌ እሱ መሰነቹ ሁምኒ ኩኒ ጋፉማ አንጎ ቀበቴ መሰራ ሞቱማ ብየከና ሴኑ ኦፊሳፍ ቦሶና በሄመሌ አመሎኒ እኒ ቦሶነት ቀባቻ ቱሬ ሳማ ቱሬ አጄሳ ቱሬ ኡመኒ ትግራይ ሶ ነፊን ዳብሌ ምሶማ ዳብሌ ገርጋርሳ ከን ኡመኒ ትግራይ ትፈየደማ ቱሬ ሮሰነ ቱሬ በሌሳ ቱሬ ሳማ ቱሬ ሰንረስ ደብሬ አሞ ሞቱማ ደርጊ ሮሰነ ቱሬ ረቲ መቃ በሌሱፍ ፕሮፓጋንዳ ደዳ ሁጀቹፍ ጀቻ ኡመቱማ ኦፊሳ ኬሳ በሄ ኡመተ ሲኒፈን ቀብሳ ጀዱንሰነ ኢሮ አደዳቲ ፍጣ ተርካንፊ ገረጀብናፊ ተርካንፊ ኡመቲቻፊ መል ረት ፍደቻ ቱሬ ኢጋ ኩኒ ማለኒ ኩኒ ኩኒ ወልቲ ኢዳአሜ ድጉጉሮ ተሰና ከይኒ ኡሙ ኢሰታሴረቹዳ ከብራ ማለኒ መዳሊ ድጉጉራ ቀባቹ ኢሳቲ ፈከኛፍ የሮሰነቲ ሁምና ወራና አርካ ቀብና ደብሬስ ሁምና ነማስ ኢጃረኔ ጅራ ካናቲፉ የሮበርባንቲ ወራና ዮላብሲኔ ዋንስ ላኗርካ በሄሰና አንጎሰነቲ ዴቢኔ ዋንበርባን ጎቻ ዋንበርባን ኑሳማ
itti fuudandeenya ijjanno jedhu qabatan jechuudha. Kanaaf guddummaa isaanii akka malee ol kaasanii ilaaluun madaalii dogoggoraa ofii isaaniitiif qabaachuun haaluma qabatama siyaasaa addunyaa hubachuu dadhabuun kanarras dabree ammoo wanneen isaan qaban fakkeenyaa fi waan amma dura isaanii hin malle karaa isaanii hin malleen bakkaa fi yeroo isaanii hin malletti aangoo mootummaa qabatanii waggoota 28 sanaa olii fi to'atanii monopolaayis godhanii ture san gochuu keessatti qabeenya uummataa saamaa turanii aangoo siyaasas kan isaaniif hin malle karaa isaaniif hin malle hunduma dhuunfatanii waan barbaadan murteessaa turanii jiruun isaan jiraatan uummanni bal'aan rakkina adda addaatiin hoo dararamu rakkoon dinagdee hoo jiraatu kun hundi isaaniif homaa hin turre. So nyaachaa turanii saamaa turanii jireenya qananii jiraachaa turanii kana keessaa bahuun isaanii baay'ee akkaan waan isaan gaabbisiiseef waan isaan gaddisiiseef bakka sanatti deebi'uuf jecha wanta isaan godhaatiin turanii jechuudha. Kanaatiif ammas ammoo jalqabatti sababii jannoo dogoggoraa qabaataniif sababii amala isaaniitiif rakkoo san keessa seenanii uummata isaan irrattis balaa gurguddaa geessisaniitiin jiranii akka biyyaattis balaa gurguddaa geessisanii jiranii dabree ofuma isaaniitirrayyuu balaa gurguddaa geessisanii kisaaraa guddaa keessatti kufaniitiin hin jiranii parsantii yookaan 80% meeshaa biyya kanaa harkatti qabaachaa kan turanii dinagdeessi 80% amma jedhe sana kan walgituu danda'u harkaa qabaachaa kan turanii sana hundumaanuu injifachuu hin dandeenye jechuudha. Kanaatiif humni kun ammas biyya kana keessatti amma booda karaa hin malleen waraana labsee aangoo siyaasaa qabatee uummata kana sarbuu akka hin danda'amne sanirraa barachuu dadhabuu isaatirraan kan ka'e ammas dogoggora sadaffaatti deebi'uuf deema jechuudha. Kanaaf yeroo jalqabaa wanti baay'een ta'eera. Lammata naannoo Affaar irratti, naannoo Amaaraa irratti, naannoo sanitti yakki suukanneessani raawwataa ture uummata irratti dhaabbilee tajaajila hawaasummaa kennan akka dhaabbilee fayyaan akka dhaabbilee barnootaa irratti wanti inni gochaa ture waan akkaan nama gaddisiisuuti jechuudha. Maaliif riphelolaan tokko humni kaayyoo biyyaa qabu kaayyoo aangoo mootummaa qabatee uummata tajaajiluudhaaf qabsaa'u tokko qabeenya hawaasaan balleessu, hawaasa hin fixu, hawaasa hin dararu, hawaasa jumlaallee wanni hin godhu jechuudha. Kana hunduma gochaatiin ture jechuudha. Ammas lammatas rukutamee bakka isaatti deebi'uu danda'eera jechuudha. Ammas egaa dogoggoroota yeroo tokko lama uume sanirraa barachuu dadhabuudhaan yeroo sadaffaatiif ammoo kanatti deebi'uudhaaf deemaa jechuudha. Egaa inni ammaa kun immoo maal kaayyeffateeti, maal barbaadeeti kan jedhu tokko lama jennee qabatamatti kana jechuun yoo kan nama dhibu ta'e iyyuu akka yaada kiyyaatti maalinni gaabbii fi wanni inni keessa jirutu waan kanaafis akka kaasaa jira. Fakkeenyaaf waan adda addaa yaalee jira. Propagaandaadhaan lola adda addaa gaggeessaa ture. Warra isa bobbaasan wajjiniin walitti hidhatee waa hedduu hojjetaa ture. Sanaan milkaa'uu hin dandeenye. Waraana labseera. Sanaan milkaa'uu hin dandeenye. Kanaatiif amma maalinni yeroo adda addaatti marfameera, akkas ta'eera. Dhaabbileen uummanni kiyya inni bakka bu'a jedhu sunis immoo deeggarsa namoomaa argataa hin jiranii waan jedhu kanaan hawaasa addunyaa afaan faajjessaa ture jechuudha. Amma immoo mootummaan Itoophiyaa kanarrattis ijjannoo fudhachuudhaan gargaarsi akka kennamu karaa hundumaan dhiibbaa godhee gargaarsa sana uummanni sun akka argatu ta'eera jechuudha. Kanumaan walqabatee ammoo ofuma isaaniitiifuu gargaarsa duras gargaarsi uummatichaaf akka ga'u mootummaan karaa adda addaatiin carraaqqii gochaa ture. Haa ta'u malee sun milkaa'uu hin dandeenye. Sababni inni milkaa'uu hin dandeenyeef ammoo karaa gargaarsi kun ittiin uummata san bira ga'u hunduma cufanii uummata sana ittiin uummanni kun beela'eera, dararameera jedhanii ittiin propaagaandaa biraa hojjechuuf, yoolal biraa hojjechuuf jecha waan itti deemaa turaniif jechuudha.
Amammo gafa ofifisi dadabani nanno san hagatokko wanno jedani gargarsi sun kara ammato kara gutu ta'en ummat san bragau dandai raichula kanavi ga ammalinni wanti sangocha jirani nuti olantumma kenya male bi kunde mun dandesu olantumma kenya kuni debu dandau irrajirata olantumma kuni ga beki olantumma ummata tigrai meti olantumma parti ummat Tigray gutumma alle bakabuti miti olantumma murna bicu tokkoti olantumma namota matidan walijarani nanno tokko kessa bani debisuf jecha ummat Tigray gutumma tigati guddat kafalajira ichuda biyi kunis rakna dadda kessa galarte ichuda kanaf qabsoni sani kayoni sani ni guddan kanaf ichuda kanaf diplomasi dan wanted food and dough, married a wanted food and dough, win-win solution. One Murna wali mari atau salaman wali galchun. Garu diplomasi da ida jardi kuni diplomasi tekan isai nama nevi wan namni hundi rati wali gali wan wali kitumma dan biya kana fayadu dan daur rati wali galu akai berbane ifat tekan nuti mulli suwe chuda diplomasi ra marirra karana gaha demur ra irohun duma kan isan warana flula filatani fi sababi kana fi yada jadun ka kayo san ka batani so chankun amiro sada fafa kuma sin jettan sambo da mo yo kanas ya da niru in milkofne amma sai alu fta ta facha jiru ni milkaw fa kenya fi rodargi milka nijrani garu ammo halqa batama rodargi turefi halqa batama amma biya kenya kes jiru yo wal braqamne holal wal madal halqa batama biya kisa qofa sommo osonta ini halumti qabatama addunyatu sanaf wanges sumiti fakenya fi rodergi bifti sanitti ni angomotumati fu dandani kon isparasin siyasa o kanammo shironni siyasa addadda achkes turanir shironni siyasa humni kunitti nojjate ti milkaw daf carraqa ture haga tokko jifannotti argate sunemmo haddatti expire godaniru outdated ida shirrakasi sunammatti motumman Ethiopiatis tae ummatton Ethiopiatis sunijalawan badumitechula sunisritti hubatame bekame tikka guddan ummata biye kana bekaychu kanaf sunisi demsise sananis demani milkani wanonnechu jedanin fakkat fakenya ummata isani fituudani ummata kenya balut fite jedani propaganda kasi ojjechu ni wante targata ni turani hada garu suni ta undandau malifi technology injira sanras dabre ammo qorqalbumti hawasa yero amma jiru fi ro santure gargar yechuda kunis isan demsisu hindandau yechuda propaganda ni sanam fa yedama jiran halon ni sanam matti dema jiran baye ni sa kan outdated ta yedachu tokosa kana lamafa halumti qabatama siyasa addunya yero amma ti fi ro santure gargar Kenya virusa na maltu ture addunya Kenya bipolar systemic esatukti humna yero cold war iti garu ammo kanisan inumayu anangotti san ufani cold war in tumura cold war irattechuta tumura cold war rat kanisan angotti dufu dandaanif mali fi yero cold war bipolar systemic ture hubnota gurguddo lamatu wal lola ture hala addunya kanati siyasa addunya lafkamitu umamu tate wan kamu kan adunya kenya kesa tumam humno ta lama arkati monopolize te walit bu insa sanitin gagge fama ture rasha fi america ichuda kanati fi yero dargi ojin wal ark wal qabani qabsa turanitti motuman soviet yero san ture dargi gargara ture worri dihati fi biyonni araba baye nemmo isan gargara turani ichuda akka carra ta'e dhuma warana dhuma cold war itti malta ta'e socialism ministere gorbachev yada sajjire siyasa sa reform gochu daftar kanfin fudatir rankan ke motumman dargi gargar sa barbacha ta'e argachu ndandeñe chu kabra falla kana ammo isan capitalism in jifate biyon europa of american biyon araba isan de garam ba isani de wan akka barbadanitti de gersan de garu fi dandani fi humni kuni kara intelligence tinis kara de gersa warana tinis kara logistiki gama kaminu de garani humna kana dibani angotti basu dandani jiru echuda harar tenyi hola lugaru halle amma kesse jiru unipolar system miti humni tokko wan barbade addunyatti godu kesse jiru echuda humni
humnotni addedda baayetu jirechuuda humni rashana raddunya ratti qabdu salpaamiti humni china na raddunya ratti qabdu salpaamiti humni turkii fi biyonni baayen humnon emerging taajran baayetu jirechuuda kanaati fi american waan barbaadde akko barbaadetti gochuu indandeesechuuda baaye challenge taati baaye rakna addedda keesagalu dandeesechuuda kanaaf humna isaan gargaaru akko maqabani hum motumman ethiopia simo alternative kan filanno wan bra addedda waan qabufu angotti san fidu okanammo wan ko sagal sagal tami tokko ture sana argachu tasumalle indandaanechuuda garu ammo midanisa dinagde biyaf biya kanaf wantinni qabaatu jiraachu dandaachuuda izanisi natti fakkata kana akkasani fintane wan be kanatti fakkata garu malenni ergama wahi kanisan fudatani sosso an wan jirufi dabreti sammo humni akkana yero baaye biyota dadda ke satti yero sosso utti nageñ hojiraate tasgabbin hojiraate guddinni hojiraate milkin hawasa hojiraate jiraachu hindandau so kanuma fiero da fof jiraachu subje tarkan fi fudatanota emale kallattina makasu fi alsanan wa milkan natin fakkatu gareni abutkun kanarosi ololo daddatin kanenni bekam ololo sobaychu koti amasimmo ololo to ko fajer kesmo tololinni fajeru to ko maini bojamtota gara kuma afroltan gaddi sera kanjed motuman federalamo kin motuman etiopiamo soba jechajer ololumti garen kun garenti belif kun ofukun malifilat malargechuf ega manni ololli amalasaniti amalasani kessa tokko durrajel qabeu wano fi godan wano ummatsani tratte godan silakasuf yalle tinjira yero addaddatti wanti san godan bayi sani wano fi taani nargamne taani jedani ofi munkuni nijira fakkenya fi waye bodima bojamtota kana kasu dan duratti marfamneerra akastaneerra bellu matakenya fi taajira kan jedu kana akamotumman Ethiopia fi humni brosam marsej rutti kasani bo propaganda targachu dafi bo siyasa targachu dafi propaganda kasi gagesa tronechu suni akam milkaf nefi gafa hubatanmo achibo dammo mal umna propaganda kamitammo yero dafisatau yonu milkai sonu milkao bates mal jenna kan jedu sanechu isan yero baaye malenni propaganda cha milkaus amilkaus batu wanni dubbanna fankeenyi ra dibun qabuda wanni tinum yookan fafan fajesu dadamne ummata tigra tin fafan fajesinu wanti way jiraachu dandawuda qaba addunyaan mo guranu tiqabus ho ka jiraatu ta isaanis waana fan tin fajesinu wa way arkarra qabaachu qabna ijanno jedu qabatani tikan isaan sossoani yechuuda kanaafi seena sanirra durdube sanirra laalle seena sanirra laalle waanu madengadda wogota lamandar bankana erga warana kana egalani induba isaan gochaaturani sairas da isaan induras biya kana ro hogganaaturanitti TPLF yokan humni kuni uganinni dubbate uganinni raawachaa ture kami kan jedu ummanni Ethiopia beekaychuuda kanaaf kuni sobun kijibun propaganda kana fayyadamun ummata faffa jessuuf yaalun kuni amala saaniteychuuda kanaaf bojamtonni isaan wanni jedanis malenni tokko kanaan ummata addunyaa yo dandaame dable addunyaa demmi kunnu ilaala jedani of dadessu barbaadan ittina faafa jessuuda ittin tiyefanno argachuudaaf haasaasan asaa jiranechuuda waan isaan gaggeessaa jiranechuuda kabra kunno nuti bojamtoota jiran deebisneerra so isimallu gargaartu wanti kun akka mari'atamu wanti kun akka kasta'uu fi nuyi tarkaanfiiwwan akkana tarkaanfiiwwan gaarii fudhanne jedhani sana galtee propaagaandaa yookaan ammoo galtee waan barbaadanii godhachuurraa kanafe wanti suni guutummaan guututti dhugaa akkan taane gama mootummaatinis gama qaamota tokko tokkootinis ifa ta'aatiin ture jechuudha. Akka ammaa kanaatiin biyyoota garaa garaa of cinaa hiriirsuu danda'u akkuma kana duraa jechuun kanaaf dhibbaa biyyoota isaan of cinaa hiriirsuuf yaadan kana dandamachuuf ofirraa ittisuuf dursamee hojii maal maaltu hojjetamuu qaba jechuudha. Eeni amma asitti wanti biyya gaaffii jalqabaa kaaftee fi humni kun propaganda hojjetaa jiru kanaan humnoota akkamii of faana hiriirsuu danda'a waan jenneefi as excuse
humnoonni suni ofuma isaaniitti hoo barbaadan faana hiriiruu danda'u. Maaliif faana hiriirtanoo jedhame pretextiin isaan lakkaan waan jarri kun amma haasa'aa jiran kana ta'uu danda'a. Haa ta'u malee garuu warri isaan faana hiriiran kun propagaandaa sanaan yookaan ammoo waan isaan himachuu jiran kanaan dhugaadha, eeyyan sirriidha. Jarri kun kanaan miidhamaa jira jedhanii tamanii fudhatanii miti kan sossoo'an jechuudha. Kanaatiif biyyoonni warri humnoonni isaan abdatanii itti walii wajjin socho'uudhaa fi hamma ta'e dhiibbaa irratti gochuuf yaalaa jiran baay'een isaanii matumti isaaniitiyyuu propagaandaa akkasii sana oofuudhaan humnoota akka TPLF kana fayyadamuudhaan biyyoota addunyaa baay'ee rakkina adda addaa keessa galchaatiin turanii ammas rakkina adda addaa keessa galchuutti jiru jechuudha. Kuni waan dhugaatii fi waan dhugaa ta'eef yookaan propagaandaa TPLF hojjetuuf osoo hin ta'in propagaandicha yookaan haasaa isaan himatan kana akka pretextiitti fayyadamanii waan wayii jechuudhaaf gaafa waa dubbachuu barbaadan isaaniifis propagaandaa isaaniitiif galtee akka ta'urraa kan hafe sobniif kijibni TPLF isaan jalaa waan dhokatu miti jechuudha. Maaliif jennaan kijibdoota ta'uu isaanii, sobdoota ta'uu isaanii barreessitoonni akadaamishaanonni warra dhihaas kanarratti baay'ee barreessaniiru. Yeroo adda addaattis immoo isaan wanta hubatan qabu jechuudha. Kanaatiif kun sanirratti dhiibbaa hagasii qabaachuu hin danda'u. Warra isaan faana hiriiruu barbaadan maaliif ofuma isaaniitti foo barbaadan faana hiriiruu danda'u dhiisuu danda'u. Haa ta'u malee garuu tarii ammoo kan dhimma kana itti dhiyeenyan hin beekne, dhimma kana itti dhiyeenyan hin hubanne, kanaan afaan faajja'uu kan danda'u ammoo dhibbaan dhibbatti hin jirus immoo jechuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf maal gochuutu nurra jira? Warreen akkasii sana, warreen garaa qulqulluudhaan dhugaa dubbiin kun dhugaa itti fakkaatee fudhatan, warri amananii hojii kan akkasitti akka isaan haasa'an ofuma isaaniitiif hojii manee kennanii haasofsiisanii achi booda ofii isaaniitti itti fayyadamanii waa gochuu barbaadan akkuma jiranitti ta'ee, warri ammoo dubbiin kun dhugaatti fakkaatee humna kana faana hiriiruudhaaf inkilineeshinii akkasii agarsiisanii fi mootummaa Itoophiyaa dhiibbaa uummattoota Itoophiyaa irratti dhiibbaa gochuu barbaadan hoo jiraatan, warri garaa qulqulluu akkasii qabaatanii sossa'an hoo jiraatan, kanaaf ammoo mootummaan Itoophiyaa ta'ee uummanni Itoophiyaa guutummaatti hayyoonni Itoophiyaa fi sabaaf sablammoon uummattoota biyya kanaa karaa danda'amu hundumaan tarsimoo kanaaf malu bocuudhaan hawaasa addunyaa kana hubachiisuun hojii nurraa eegamudha jechuudha. Kabiraa fakkeenyaaf amma humni kun lola labsuudhaaf deemutti jira. Tokkoffaa waan baay'eetti gaabbee jira. Lammaffaa xiyyeeffannoo argachuudhaaf sossoo'aa jira. Sadaffaa uummattoota addunyaatti afaan faajjessuudhaaf sossoo'aa jira. Kanaafi kanaaf deebii deebisuudhaaf mootummaan Itoophiyaa of qopheessuu qaba. Garuu ammoo kana gochuudhaan duratti wanti kun kominikeeti gochuu danda'utti irra jechuudha. Maaliif humni kun wanta inni gochaa jiru, akkamitti akka deemaa jiru, tarkaanfiiwwan inni fudhachaa jiru, propagaandaa inni fayyadamaa jiru baay'een isaa wanti nama kaayyeffatee sossoo'aa jiru san qofaa miti. Uummatuma sanarratti, uummata Tigraay irratti tarkaanfiin inni fudhachaa jiru, rakkoon inni uumaa jiru kuni ittisuun itti gaafatamaa mootummaa Itoophiyaati jechuudha. Kanaaf humni kun shira inni gochaa jiru, tarkaanfii inni fudhachaa jiru kana addunyaatti kan gurra qabaatee dhaggeeffachuu barbaadu, kan laphee qulqulluun dhaggeeffachuu barbaadutti beeksisuu irratti yeroo hunduma itti dhimmanii itti cichanii hojjechuun baay'ee murteessaa ta'a jechuudha. Yoo ta'e mootummaan Itoophiyaa waan hunduma dursa marii dipiloomaasii akka dursu, mariidhaan haala jiru hiikuu akka barbaadu, uummata Tigraayis ammoo akka bakka bu'u gargaarsa godhaa jiruun agarsiisaa jira. Sanirratti dabre immoo humni kun saggoo uummata kanaatirraa buhuu qaba, ijjannoo jedhu fudhatee sossou danda'uudha qaba jechuudha. Uummanni Tigraay miidhamaa jiraachuusaa, dararamaa jiraachuusaa kuni akka ishuutitti ka'uu danda'uudha qaba jechuudha. Kanaaf uummanni kun bilisa baasuun itti gaafatamaa mootummaa Itoophiyaati. Kanarras dabree ammoo dirqamallee ta'uu danda'a jechuudha. Kana sirriitti uummata addunyaatti beeksisuudha. Mariin kun yoo feel godhe, haalli amma deemaa jiru kun yoo kan hin hojjanne ta'e, tarkaanfiin jarri kun fudhatanii uummata Tigraayis ni miidha bu'uurarraa hoo ta'e, birmadummaa biyya kanaas bu'uurarraa ni miidha hoo ta'e, deebiin kanaaf ta'uu kan danda'u waraana kan ta'u hoo ta'e, waraanni mootummaan Itoophiyaa dhimma kana furuudhaaf tarkaanfii fudhatu, tarkaanfii waraanaa fudhatamu suni tarkaanfii just ta'e, waraana qajeelaa sirrii birmadummaa biyyaa tiksuuf, uummata biyya kanaa, walabummaa uummata kanaa biyya kanaa tiksuudhaaf fudhatame ta'uusaa gamanumaan yoo haalli amma jiru kun garasitti kan nu geessu ta'e
Utumai Ethiopia garisti kan gesso tae adunya communicate gochu. Wani de majiru Canada. Jarri kun tarkan fiya kasi furachu sosso ajiru. Ummata ratti wanti sarra wacha jiran kan. Nanole biyota olla ratti tarkan fi lesan furacha jiran. Nanole olla ratti wanti san gocha jiran. Kuni hundi sirritti fatawu daqaba. Wanti kuni deeme danga ce deeme jarri kun tarkan fi warana ni fudatu hotae. Utumai Ethiopia callisee akka laalle addunyaatti ibsuu danda'udha qaba jechuudha. Kanaaf tarkaanfii waraanaa amma booda fudhatamu suni tarkaanfii waraanaa justi ta'e ta'uu sababoota garasitti galchuudhaaf deemu sirriitti addunyaa kominikeet gochuun baay'ee barbaachisaa jechuudha. Maaliif jennaan fakkeenyaaf Ameerikaan biyyoota baay'ee giddu galeessaa gaafa dhaqxee yoo hirartu callistee kaatee dhaqxee yoo hirarre. Sababoonni ishiin kaastu akkuma jiranitti ta'ee dura maal godhame achirratti waan kominikeet ta'uu qabu. Propaganda so tae wanti hojjetamu qabi hundi erga hojjetame hawaasni addunyaa erga amanee karaa sirriidhaanis haa ta'u karaa sirrii hin taane erga amaneen booda tarkaanfii san keessa seentee jechuudha. Kanaaf ammas mootummaan Itoophiyaa maal gochuu qaba? Tarkaanfii sana keessa seenuun dura waan kana sirriitti ifa gochuudha. Sirriitti ifa gochuu addunyaaf sirriitti ifa gochuu addunyaaf sirriitti beeksisu wanti kun hoo ta'e tarkaanfii akkanaa fudhachuudhaaf akka deemu. Sanaaf ammoo eenyumtu akka jidduun galle eenyumtu akka dhiibbaan goone dhiibbaa gochuun kan danda'amu karaa waan nagaa irratti hamma birmadummaa biyya kanaa hin miinetti qofa ta'uu akka danda'u. Kanaaf kanarratti ciminaan hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf pilaatformii barbaachisu tarsimoo barbaachisu bocuudhaan diyaasporaa fayyadamuudhaan akadaamik sarkilii biyyi kun qabdu hayyoota qabdu fayyadamuudhaan aktiivistoota qabdu fayyadamuudhaan mootummaanis akka mootummaatti miidiyaalee qabu fayyadamuudhaan waan jiru uummata biyya keessarraa jalqabee uummata addunyaa kanaaf gurraa fi qalbii ittiin dhaggeeffatu qabu sirriitti hubachiisuun kiliir gochuun baay'ee murteessaadha yaada jedhuun qaba. Biyya keessatti hojiilee akkamiitu hojjetamu qaba? Keessumattuu karaa mootummaatiin hawaasa dhimma kan hubachiisuun uliinis haa ta'u hawaasni biyya isaa cina uummatummaa cina akka dhaabbatu taasisu keessatti dursanii maaltu hojjetamuu qaba karaa mootummaatiin? Eeni kanaa wal qabatee yeroo haalonni akkanaa biyya tokko muudatanii biyyi sun dirqama mootummaa cimaa fi jabaa qabaachuutu irra jiraata. Rakkoo akkanaa kan irra aanuun danda'amu mootummaa jabaa fi mootummaa cimaa qabaachuudha. Mootummaa jabaa fi mootummaa cimaa jechuun maal jechuu barbaadani? Mootummaa ofuma isaatiifuu tokkummaa keessoo jabaa qabu. Infiltireeshiniin kan keessa hin jirre. Fakkeenyaaf ayyallaallattuun baay'een hoo kan jiraatu ta'ee fakkeenyaaf dargii kufaatti dargii gara dhumaa kan saffisise maalinni infiltireeshiniidha. Humnoonni adda addaa achi keessa galuudhaan rakkinaalee uumuudhaan warri qaama mootummaa keessa ta'anii hoggansa irra ta'anii sadarkaa gurguddaa irra ta'anii rakkina adda addaa uumuudhaan caasaalee mootummaa sadarkaa adda addaa jiru humna kanaaf maallaqaanis karaa adda addaatiinis propagaandaadhaan ta'uu danda'a fedhii adda addaatiin bitamuudhaan mootummaa irratti shira hojjechuudhaan rakkina akkasii uumuu danda'u jechuudha. Egaa kana mootummaan keessoo isaa qulqulleessee tarkaanfii barbaachisu hunduma fudhatee mootummaa cimaa dhaabbilee cimaa dhaabbilee kam keessayyuu rakkinni akkasii ka jiraatu yoo ta'e qulqulleessuudhaan tarkaanfii fudhachuudhaan mootummaa cimaa tarkaanfii sirreeffamaa gaarii fudhachuudhaan mootummaa cimaan qabaachuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Yoo suni ta'uu baate kan ittaanu ulaagaa ittaanu fiduudhaaf baay'ee rakkanna. Ulaagaan ittaanu maal jennaan tokkummaa uummattootaati. Tokkummaan uummattootaa baay'ee murteessaadha. Tokkummaan uummattootaa humna biyya tokkoo kan immoo humna biyyoolessaa biyya tokkoo keessatti gaheen inni qabu baay'ee olaanaadha jechuudha. Kanaatiif yoo tokkummaan mootummaa jidduu hin jiru ta'e gaggeessitoota mootummaa jidduu hin jiru hoo ta'e wal dhaga'uun wal hubachuun waan tokko ibsa kennu wal dubbisuudhaan hin raawwatamu hoo ta'e kaayyoo tokkoof hin hojjetamu hoo ta'e hunduu fedhii adda addaa fedhii dhuunfaa fedhii maalii fedhii murnaa achi keessatti galfatee wanni diinatiin butamee deema hoo ta'e suni rakkoodha jechuudha. Uummata jidduuttis maal fiduu danda'a? Polarizeeshinii yookaan immoo baqaqa hawaasaa uumuu danda'a jechuudha. Kanaaf hawaasa hirame mootummaa keessossaa hirame qabannee ammoo waraana keessa galuun bu'aansaa baay'ee rakkisaa ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf gamanumaan mootummaan tarkaanfiiwwan tokko kan fudhatamaa jiran
argatin jirra sun jal qabbi gari da kanaf kuni garu gahamiti malifi amma sadarka anarra jal qabe godinarra nanorra federalarra gaggestonni motumma kan ango motumma tikename akka ummata tajajilani fi mod itigaftumma sanitikenne sosso ajiran bayeni sani rakina daddawan qabatanif kuni ammo motumma jiddutis qodinsa umadema wala mantada binsa umadema inni kuni mo deme ummata gadibu haichu ummata tigafa gadibu ummani saddahirama kanaf ummani tokummansa in egamin ummani jabatin motumman tokummansa in egamin motumman hin jabatin rakinale kana kasalpati ranu hin dandowechu kanaf kuni wani ronitin kennamni taichu da fakenyaf tibada brekesa amanti kesa makachudan rakinalen umamu fialam saba kesa makachudan rakinalen umamu fialam sadarka motumatis wanti taature kana hunduma qamni motumma kesa jirus kana kesa gahek aba qamni humnota siyasa bro kesa jirus kana kesa gahek aba jerri worti pelfis kana dubata ani humurno qama masika se kana fayedamu dan dibani sangodan nijirata kabra TPLF qofo dontain TPLF worri ergenammo worri TPLF duba jirani sammo jirwechuna kenyaf kanaka gipsi kasu dandenya motumoto worri diha baisani kasu dandenya kanaf danta fedi biya kanarra fi nanno gam afrika kanarra wan qabani fi isanis motumma kana jiddutti qodinsa umudan dadabsisu kay ojjatu humata jiddutti qodinsa umudan amanti fayedamudan siyasa enyuma fayedamudan qoqodani dadabsisu barbadu waluma galatti motumma okanammo biya etiopia jenamtu biya dadabdu mirgashin gafanne wan ummata ci barbaachisu motumma dadaba wan ummata sa barbaachisu yesun dandenye umu wan barbaadane fi kuni hundi walitti daame rakko umu dandaaychuula lola kesebe fakana no galle kanaf warra tplfs bakajiranitti tarkam fi sirrefama barbaachisu dachuudan bermadumma biyolesa tiksuudaf warra isan duba jiranis ammo hamilesani busun abdiak kutatan gochuudafi motumma jaba keso nisa tokumma nisa jaba taefi ummata tokumma jaba qabqabachun wan yeroni tikennamuti kanarratti motummanis ummannis hayyonnis bektonis qamni wan dimmi biye kanana ilala jedu hundi irratto jechu dandaw qabaychu malifi kun wan qosati mitechu hala kanan hodemne biyonni hala kanan demani lolota garagara kessa galan bayensani digamani lamminsani facani ruechuna kana farra wan biye qabnuf bakka bullu bakka ciisnu bakka kane bane debne gal wan qabnufi jiracha jiraechuna kana sadarka hala makessa jiru sadarka setto donun geshindura sirrefamonni amakase suni fudatamun wan murtesa tiyade jedunqa hayyoto siyasafi lemile kambarara maltu ega en fakenya fama ayoni siyasa ega eroba ye wanni siyasa tiratto kan garagarte siyasa qaban baballisudan walqeequ walkomachu kanatu barame kun immo ada siyasa biya kana ke sabar eraf turera kanati fi ayoni siyasa kuni ero kanatti garagarte siyasa akuma jiruti tae wanti saan barbaadan akuma jirutti tae kun hundi milkaaw kan dandaw garagartee siyaasa jiru si ibsatani mariyatani furachuun kan dandaw waan bu'ura biyya jedhamtu qabaanne qofa waan ta'eefi kanarratti garagartee jiru sana bal'isanii balaa biraatiif of saaxilurra garagartee jiru sana mariyatani mariidhaan dhiphisuudhaan waa hundumarratti ammoo rakkinaalee jiru hundumaaf mariidhaan furuurratti hojjechuudhaan waan negosheet ta'uunirra jiraatu negosheet gochuudhaan tokko humnoonni siyaasaa kun walii isaanii jidduutti garaagartee jiru mari'achuun dhiphisu waan waloo waan ummata biyya kanaa waan biyyaa waan isaanis dabalatu irratti walii wajjin dhaabbachuu walii wajjin hojjechuun baay'ee murteessaa ta'a jechuudha. Humnoonni siyaasaa mormitu ta'anii jiran kun ammoo humnoota siyaasaa warra aangoo mootummaa harkaa qaban jidduuttis ammoo garaagartee jiru bal'isuurra gaagama biraaf of saaxiluurra maal gochuudhaa garaagartee jiru
mariidan dhiphisu waan hafe ammoo burfachuudhaan waan hamma biyyi keenya gaagaama hamaadhaaf saaxilirratti xiyyeeffachuudhaan walii wajjin dhaabbatanii hojjechuudha. Kana gochuun immoo maalinni tokkummaa uummattoota jidduutti rakkina adda addaa uumamaa jiru kana furuurratti mootummaa qofa osoo hin ta'in hundi isaaniitu na ilaallata hojii kiyya jedhanii itti deemuu danda'uudha qabachuudha. Isaanis baru iftaan dorgomanii injifatanii aangoo mootummaa fudhatanii uummata tajaajiluu kan danda'an uummata jabaa qabaatan biyya jabaa qabaatan biyya guddattee qabaatan. Kanaaf qabsoon amma godhamu kuni itti gaafatama isaaniitilleedha jechuudha. Kan isaaniillee ilaallatu jechuudha. Maaliif boruuftaan karaa mootummaa kanas haa ta'u karaa kamiinuu haa ta'u wanti milkaa'u suni hojmanee isaanii boruuftaan isaan muudatuuf maal godhaa falakaa haa deema jechuudha. Kanaaf boru biyya tasgabbooftee biyya guddatte fuudhanii gaggeessuun baay'ee hin ulfaatu jechuudha. Kanaaf qabsoon biyya kana ceesisu biyya kana tarkaanfachiisu waan uummata kanaaf barbaachisu dhiyeessu rakkoo biyyi kun amma keessa galtee jirtu kanas ammoo furuu kan mootummaa qofa osoo hin taane kan uummataatis kan humnoota siyaasaa kanaatis jedhu. Kanaaf yaada kanaan masakamuudhaan irratti cimanii jabatanii hojjechuun karaa sirriidha yaada jedhuun qaba. Yuunivarsiitii Amboodti barsiisaa saayinsii siyaasaa fi hariiroo addunyaa obbo Seenassaa Damisee istuudiyoo keenyatti argamuudhaan yaada bal'aa nolii waan taasistaniif hawaasaa fi subannoo waan kennitaniif maqaa daawwattootaaf dhaggeeftota keenyaatiin irra deebi'ee ulfaadha galatoomaa isiniin jenna. Isinis waan naaf heertaniif galatoomaa. Egaa kabajamtoota daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Yuunivarsiitii Amboodti barsiisaa saayinsii siyaasaa fi hariiroo addunyaa obbo Seenassaa Damisee wajjin keessumattuu dhimma TPLF yookiin immoo abuutu irratti turtii waliin taasifne kana fakkaata. Isin jalqabaa kaasanii hanga ammaatti nu daawwachaa nu dhaggeeffachaa waan turtaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Qophiileen keenyaaf itti fufuu turtii gaarii.